Oduu ammee magaalaa guddoo Rippaabilika Doominikaa Saantoo Doominigoo keessatti baaxiin mana bashannanaa halkanii jigee lubbuun namoota hedduu darbeera. Manni bashannanaa halkanii beekamaa ta'e tokko baaxiin isaa jigee yoo xiqqaate namoonni 113 yoo du'an 155 ol ammoo madaa'uu ABC News gabaaseera. Namoota du'an kana keessaa taphataa baaskeetbool Meejir Liig duraanii ganna 51 Oktaaviyoo Dootelii fi bulchaa bulchiinsa Moonte Kiristi akka jiran himama. Koonsartii mana bashannanaa halkanii yeroo hundaa koonsartii muuziqaa shubbisaa qopheessuu kana keessatti geggeeffame kana irratti namoota siyaasaa, atileetotaa fi namoota beekamoo biroo dabalatee namoonni dhibbaan lakkaa'aman akka argaman himameera. Hoogganaan wiirtuu hojii hatattamaa Rippaabilikaa Doominikaan kan ta'an Juan Maanu'eel Meendiz akka jedhanitti hojjetoonni baraarsaa gara 400 ta'an ammallee namoota lubbuun hafan caccaba jalatti awwaalaman barbaadaa jiru. Lakkoofsi namoota du'anii lakkoofsa amma himame kanaa olitti dabaluu akka danda'u himama. Wayita balaan kun mudate namoota 500 hanga 1,000 kilabicha keessa akka turan gabaafameera. Waaqayyo balaa tasaa nu haa oolchu, isin haa oolchu jenna. Egaan hordoftoota Gonfoo Miidiyaa, kun balaa guddaa fi balaa dheekkamsa Waaqayyootiin dhufudha. Sababiinsaa bakka kanatti bakka bashannanaa jedhanii bakka itti xuraa'ummaan garaa garaa geggeeffamudha. Namooti aangoo qaban, namooti beekamtii qaban, namooti intarnaashinaali wantoota garaa garaa keessatti hirmaatan bakka kanatti dhufanii ulfina Waaqayyoof waan hin taane sababa geggeessaniif, sababa bashannanaatiin ulfina Waaqayyootti wanti bu'u wanta godhamuuf iddoon kun iddoo xuraa'ummaati. Iddoo itti ulfina Waaqayyootti bu'amu, iddoo itti kabaji hin mallee Waaqayyoof dhiyaatudha. Sababii kanaaf Waaqayyo ni dheekkame jechuudha. Waaqayyo dheekkamsa isaa nurraa hadeeffatu jenna. Bakka jirtanitti hordoftoota Gonfoo Miidiyaa, kun biyya keenyatti akka hin taaneef Waaqayyoon kadhannoo, Waaqayyoon dhaggeeffannoo jenna. Dhaamsi kun dhaamsa Gonfoo Miidiyaa irraa isin qaqqabaa jirudha. Gonfoo Miidiyaa sabiskiraayib, laayik, sheer gochuu hin dagatinaa. Miidiyaan kun miidiyaa keessanii, miidiyaa infoormeeshinii garaa garaa irraa argattan waan ta'eef gama afuuraatiin, gama fooniif dinagdeetiin wantoota isin barbaachisu waan isiniif dhiyeessinuuf miidiyaa kana waliin haa guddisnu, miidiyaa kana waliin haa jajjabeessinu, miidiyaa kana gara isa itti aanutti waliin haa dabarsinuun dhaamsa keenya, dhaamsa Gonfoo Miidiyaati. Gama afuuraatiin, gama dinagdeetiin, soshaalii wantoota jiran isiniif dhiyeessina. Hawaasa keenya keessaa waan isin irraa barattan, waan isin ittiin jijjiiramtan kalaa garaa garaa isiniif dhiyeessina. Eebbifamaa, guyyaa gaarii qabaadhaa. Shaaloom.